Mubaarak ammoo kijibee maallaqa namaa fuudhee kiyya qofaa miti kan nyaate maliyaana. Kan namaa gaafachuun narra hin jiru. Kiyya immoo funya qurqur gaalla jeessattiin gaafadhee sirraa fudhadhaas. Sii galeemi risiitiin itti qaba, ragaan itti qaba. Kanuma, dubbiin biraa takka hin jiru. Kana lakkiin fudhatiin baga si nyaate warri jettanii naatu hudduu muka isin kaa'e. Isinii galee? Ganaa ammoo maqaa gandaa qabadhu na arrabsi, maqaa jimmaatiin na arrabsi, maqaa gandaatiin maqaa naan jihi, booda maaliif ni walaawwalamee hin jehin. Kanuma. Anan gamman maqaa gandaa daawwatu hin jiru la. Isinii galaami? Komantii teessan ammoo as jalaa albaatan Mubaarak isin hin tolu gaafa mukni isin walaawwale booddee. Akka gandatti yoo deebitan. Anaaf Mubaarak kan wal lolaa jiru an ganda bakka hin bu'u, Mubaarak ganda bakka hin bu'u. Akka isinii taatu deemaa. Isinii ta'uu baattu ammoo afaan keessan cuqqaalladhaa. San ta'uu baattu ammoo gandaanis gaafa lolli gabbee niin beeka lolaa san. Karaa hundatti. Kanaaf stop. Warri gandaa. Qoy, mucaan dawwalee haa dhufu, waan jedhu laalla. Bar Mubaarak as jalaa ol bahee yoo jettanii oluma ba'a barra. Asuma jalaa ol bahee yoo jettanii oluma ba'a barra. Fagoo ma dawwaluu maaliif yaatanii jettu? As jala jiraachuu gaa arguutti hin jiru jechuuf hin jiru. Mubaarakii as jala hin jirre fayyaan qabdanii isin Mubaarakiitu laa'ifii ambanee laa'ifiitiin jala hin dhufne ni du'aami bootis taa'ee bakka bira bar gahii gaggabaa'uu yoo dhaggeeffatu baate. Wal beeyna naaf inni wal guddifne. Ani galgala waan kana keessaan fixuu ni dandeenya jee gaafadhe isallee. Egaa asirra fidanii yeroo wal lolan uummata duratti wal lolee, namni gizee walii galu karaa duubaatiin waliin galamuu jaanii fi okay, kanaafuu asumarratti dhumuu qabaa. Jennaan tole, beellama qabatanii deeman, beellama sana eegaa turree hin deebine jechuudha. Mubaarak naaf inni iccitii hedduu waliin qabna, wallaahi billaahi. Mubaarak fi yoo na barbaade gartee iccitii hedduu waliin qabna, tana qofaa miti. Maliyaana naaf Mubaarak jalaa kaafnee waggaa isin siyaasa geema booda naa dabarsaa jechaa walii bararra. Si galee? Biyya Kaalid gaafattee? Kaafaan jiru si mana jala ta'een barree meemee waan ta'e yoo inni booddee kaase yookiin manuma keessa ta'uu, yoo inni kanas hin dhumne ta'e akkuma ammaati No, jirtu sila mana gastii namarra jiraachaa jirani. Gastii eenyurra jira? Gastii yoo jira. Ali. Jaraa na dhaggeeffadha. Yoo inni amma hin Jaalisa. dhufnes, yoo inni amma hin jirre sana ajandaa kiyyattiin fufaa. Isin Jaalisa. irratti dhiisaa, ani amma ajandaa qabadhee hin dhufne, ammaan akkanuma tokko nama tokkotti inni hin qamaa jeetuma dhufee taa'u jira. Ummatumaan miira keessa na galchee dubbadhee naa fi Mubaarak Musammaa ganama waliin gabbaana. Anis amma nama keessaan jira, waa hunda dubbachuu hin danda'u. Ammoo Qoy, Alex isiitii ol dura jira jaa mana Alex ilaala, mana Alex jiru. Mana Alex jiru, Alex bira jira jechuun jira. Jaalisa. Oo. Laal, amma laal, atis innis yookiin mana murtiitti haa ta'u, rakkoon hin jiru. Garuu waliin arrabsee ganda walitti hin buusinaa. Mubaarak ijoollee Jimmaan bakka hin bu'u, atillee Harargee bakka hin buutu. Garuu ajandaa isin itti deemaa jirtan kun immoo nan beekaan. Wallaahi ganda lama walitti naquuf hin qabtan. Aboo dhaggeeffadhu, an ganda tuqee hanga ammatti an hangaan gandan tuqinitti ammoo warri gandaa gabbee na tuqinaan hin dhiisu. Kaalid faabilee sittiin sitti himaa, ijoollee dhoorkadhaa. Ijoollee mana banattee na arrabsitu ta Siin viidiyoo jedhe narra bara waraabdee dulaalaatiin jira. Dhagaye, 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 Mubaarak dhagaye, bakka dhagaye. buunaan maallaqa irraa Dhagaye. kafalu. Namni dhaggeeffadhu Mubaarakii, dhaggeeffadhu Mubaarak, ati Mubaarak mumkin wal madaaluu dandeessan. Garuu namni biraa, namni si madaalle yoo gadi ba'ee ijoollee Jimmaa maqaa Jimmaa baadhatee COC jedhee si arrabse, sii galee, ati immoo Jimmaa arrabsuu hin qabdu, ijoollee Jimmaa arrabsuu hin qabdu. Sababni isaas nama sii gadiiti namni si qeeqaa jiru waan ta'eef. Gin kan keessan lamman dhumuu danda'a. Yoo akka Ayyoomillee Mubaarak amma yoomillee laal dura ammaa jira. Maqaa Harargeetis qabadhee isaan hin arrabsu, maqaa Harargee isaan arrabsu, maqaa Jimmaatis gabbeen tuqan. Naafi Mubaarakii, anaa Mubaarak hudduu kafeen wal goonee arrabaanis itti beekan, inni isin arrabsaa jira, nama 3000 irra taa'ee na arrabsaa jira, anis sanuma caalaan asirra taa'ee arrabsaa wal faamna, naaf inni Murti akka beeknu guutuu. walirraa fudhan. Egalee? Murti guutuu. Waa si dhaga'u jira. Mana Alex Taayyee jira. Murti guutuu. Oh. Alex musanitti dawwali kottu biin deemi. Alex lakkoofsa isaanii qabdaami murtii. Akkanumatti iddoo walaa. Eh. Murti guutuu. Oh. Mee Mubaarakiin anatu dawwalee mana keetti fidaa yookiin illee asitti natu fidaa. Mee jaal ibsaa dhumaanii atii fi Mubaarak du'aa fi akka namni niitii ofiitii fi du'aa'ii godhuutti du'aa'ii walii godhaa turanii du'aa fi du'a malee namni anaaf si gargar baasu hin jiru jedhanii rakkoon jirri iccitii walii miidiyaa irratti baasanu maanni gaafadhuutii. Khaaliq Booddee qiyaama kana guddaa yoo booddee fiddee gaafadhu Mubaarakii wajjin manuma asee keetti iyyuu hin dubbanna rakkoo. Jaalisa. Alex. Mubaarak fiddee maal jedhe yeroo tokko waan san jaalibsaan amma jira dubbisna. Maal dhumne duraanatti? Yaa jechuun nama gastirra jirtanii miti ree. Duraanas jechuu bareeddee jaalibsaa irratti amma yaamnee dhufnaan. Bakka murree qoreenaa. Kunis mana kiyya malee ijaaraa. Maaluma Alex Taayyee maal harkaa qaba? Isaan murteessuu danda'a? Eenyu as keessa si galchee Alex Taayyee? Wooma kana keessaa galuun qabu Alex Taayyee harka isaa maratee taa'uu qaba malee. Makaddaa isaa kaayyatee. Ijoollee Harargee isiniin taajjabaa jira immoo. Harargee isiniin taajjabaa jira dhuguma rabbitti. Isiniin taajjabaa jira. An gaafa keessanii asirraa hin arraanfama sababaa keessanii gaafa kiyyaa immoo harka marattee teessa. Wushata. Gana wal ajaa'ibna gana wal taajjabna dhageessanii. Gana wal taajjabna. Isin jechaan ammoo asirraa nama meeqaan wal bu'ee nama meeqaan arraanfamaa ture. Ani waan barbaade godhiise ati barbaadu laaltee barbaadu jeeti. Yaa galgala garuu hin dhufna mana Aleksitti jettee turte bar. Egaa sila sa'aatii afuritti beellamamee hin hafee. Wanni inni wanni hafeef hojii kan galgalan hojjedha. Inni isin jira isinis hin jirtanii sa'aatiin deemus jedheetan ture Bro, amma dhufee. Mootii. Wayye. Mootii. Aha. Aboo laal achuma gaafadhu jaalibsaan maallaqa sitti ergee jira moo sitti hin ergine jii gaafadhu achumatti. Dhiisii walumaan fidin achuma gaafadhu. Maallaqa sitti ergee moo sitti hin ergine jii. Karaa gabaabaa. Resiita irraa fidii nan kafala malee hin dhufuu jedhe. Dawwaliiti hin dhufinii dawwalii ni kafaltaa risiita sitti hin ergaa jii nana ammaan sitti achi erga jawwaal kaan inni. Amman kafala atummaan natti erge atummaan irraa fudhu naan jedhe. Okay ammaan sitti ergan. Kottu akkana goona. Egaa risiinni na bira ga'e dirqama akkanatti finnaa kottu mana kiyyatti as deebisna yoo barbaadde. Haa dhufanii maaliif cufanii hin dhufne galgala baallamatanii hin turre? Maal jette? Galgala baallamatanii hin turre as dalagaadhaaf turtee mire? Yaa dalagaaf hin tureen. Dadhabbiin biraa kan dhufu ni gaafate. Maal jette? Waldhabbiin kanaa olii akka hin dhufnee fi jee itti himeen jee yoo inni kun ka dhugaa ta'u ta'e. Risiita Aboo sobaa miti dhugaadha isuma mee isumaa dawwalii gaafadhu hin dubbatini anaa umuti hin qabatini maal maalee ni jira moo hin jiruu jiin isumaan ume gaafadhu. Risiituma irraa fuudhi an akka kafalaa jedhu. Eenyu akka akkas jee? Isuma Mubaarak kuma naan jedhe. Khalaas akkas taanaan itti machi ergi kan sitti nachi erga atichi ergi kafali jiinii waa wannumaan haasa'u nuuf hin Natti jirtu. as ergi laa natti as ergi risiinni na bira dhufnaan wallaahi billaa dirqaman fide Mubaarak. Maallaqa qofaa miti isaa nan fide. Okay, sittiin ergaa akkasumatti taate. Galatooma namni si jibbu si arrabsa namni si jaalatu si gorsa. Gartee amala kana lameen qabdu yoo manaa qabaatte amma akka kubbatti riiti jireenya kee dabarsi. Tokkoffaa jaartii liqii liqii godhu waa takka jireenya keessatti. Amatu gaafa hiriyaatti waan bareedu hojjettu ati liqii namaa kafalta waan ta'eef. Lammaffaa jaartii haadhummaa tee siin kabajju. Laale kunoo sitti erge yoo laale murtii sitti erge laale. Maatii isatti si argamsiisa osoo si jaalattee. Agartee? An kijiban dubbadhu bar soban dubbadhu baran. Mana kiyya kottu kottu kottu. Ittuma achi ergiin waan wanni haasofnu hin jirtu wanni haasofnu hin jirtu ragaa gartee miti walumaa galatti. Obsi. Laa kijiba hagaree ku isaan jiru jiran kanaaf mana kan kee dhufuu deemi kottu mana kiyyatti. Dafi kottu. Yalla. Uummata agartanii mi?